Akkam jirtu hordoftoota keenya baga nagaan gara nagaatti obitti deebitanii dhuftanii har'as akkuma barame barumsa haaraa isiniif finnee dhufneerra guyyootaa fi torban dhufan kanatti mata duree barnoota Ingiliffaa afaan Oromootiin jedhuudhaan kan isin barsiisnu ta'a. Nu wajjin ta'a, nu hordofaa, kanumaan gara barumsa keenyatti haseenu. Tole egaa barumsa keenya osoo hin eegaliin dura maloota afaan Ingiliffaa dafanii baruuf nu gargaaran shanan tokko isinii qopheesseera. Maloota kana akka gorsatti fudhadhaatii Ingiliffa daftanii haasa'uu yookiin baruu yoo barbaaddan maloota kana fayyadamuu dandeessu. Jalqabaa kaasnee yeroo laallu malli ni jalqabaa maal jedha? Immerse yourself in English. Kana jechuun maal jechuudha? Ingiliffaan uf marsaa jechuudha. Jechuunis waan hojjettan guyyaa guyyaan waan hojjettan keessanitti Ingiliffi isin biraa akka hin dhabamne jechuudha. Fakkeenyaaf yoo hojii keessanitti yeroo baatan hiriyoota qabdu taanaan hiriyoota keessan wajjin Ingiliffa haasa'uudhaan sirriitti haasa'uu baattan illee caccabsitanis ta'u hiriyoota keessan wajjin haasa'uu yookiin immoo fiilmii Ingiliffaa adda addaa ilaaluudhaan kitaabolee tokko baay'ee cimaa kan ta'an osoo hin ta'in kitaabolee ijoollee isaa ta'anii dubbisuudhaan yaaluudhaan guyyaa guutuu torban keessan guutuu Ingiliffa akkasiin biraan dhabamnetti yoo gootan dafanii baruun danda'ama malee viidiyoo guyyaatti daqiiqaa 5 duwwaa ilaalanii baruun baay'ee cimaa ta'a. Kanaaf yoo kana gootan mala lamaffaatti ceenu. Malli inni lammaffaa maal jedhaa? Focus on communication not perfection. Kana jechuun maal jechuudha? Isin haasa'uu keessan malee sirrii ta'uu keessan hin ilaalinaa. Sirrii ta'uu baatus haasa'uu keessanitti fufaa jechuudha. Kanaaf yeroo nama wajjin haasoftan ani natti kolfuu yookiin ani sirrii miti hin danda'u jettanii dhiisuu osoo hin ta'in amma dandeessan sana amma bartan yoo viidiyoo kanarraa ilaaltanis ta'uu danda'a. Isuma beektan sana afaanii baastanii sagalee keessaniin ol kaasanii haasa'uu qabdu. Sammuutti duwwaa qabatanii taa'uun hin danda'amu. Maaliif afaanni kamiyyuu beekumsa osoo hin ta'in dandeettii waan ta'eef dandeettiin kamiyyuu immoo shaakalliidhaan baru malee dandeettii keessan hin fooyyessitu malee akka beekumsaa barattanii teessan. Kanaaf malli lammaffaa isuma haasoftan isuma beektan caccabsitanii haasa'a malee sirrii ta'uu keessan hin ilaalinaa yookiin perfect ta'uun barbaadina jechuudha. Tole egaa yoo kana gootan mala sadaffaatti ceenaa. Malli inni sadaffaa yookiin tip number 3 practice regularly. Kana jechuun maal jechuudha? Haalatti fufiinsa qabuun shaakaluu qabdu. Guyyaa guyyaan torbaniin oddoo addaan irraan kutiin shaakaltan malee takkaa jalqabdanii dhiisu taanaan afaan kamiyyuu baruun hin danda'amu. Kanaaf yoo viidiyoo kana jalqabdan viidiyoo isa kana qofa osoo hin ta'in isatti aanullee warra jiran hundumaa amma dandeessan guyyaa guyyaadhaan shaakallii keessan itti fufuu qabdu jechuudha. Kanaaf kana gootaniinnaan baay'ee gaarii isiniif ta'a. Mala afuraffaatti yeroo ceenu maal jedhaa? Tip number 4 use different resources. Kana jechuun maal jechuudha? Reesoorsii adda addaa yookiin bakka adda addaatii baruuf yaalaa. Yuutuubii qofa osoo hin ta'in dikshiinarii buufadhaatii moobaayilii keessan irratti ilaaluu dandeessu yookiin kitaaba adda addaa yookiin immoo nama isin bira jiru nama Ingiliffa jiru gaafachuudhaan iddoo adda addaatii baruuf yaalaa malee iddoo tokko qofa miti jechuudha. Fakkeenyaaf isa asitti isin barsiisnu kana qofaan osoo hin ta'in isuma asitti barattan kana immoo deemtanii nama biraa wajjin itti haasa'uudhaan achi immoo isaan immoo waan haaraa isinii dabaluu yookiin yoo isin dogoggortan isin sirreessuu achi iddoo biraarraa waan bartaniif afaan dafanii baruuf baay'ee nama gargaara jechuudha. Yoo kana gootan egaa malli inni dhumaa maal jedhaa? Tip number 5 don't be afraid to ask for help. Gargaarsa gaafachuuf hin sodaatinaa. Kana jechuun yoo isin dogongoree jettanii yookiin aariidhaan addaan kusoo osoo hin ta'in nama beeku gaafachuu
hiriyoota keessan gaafachuu yoo nama gaafattan illee qabaatan ta'e Google irra deemtanii yookiin asuma YouTube irrattis gaafachuudhaan gargaarsa gaafachuudhaan dafanii baruun ni danda'ama jechuudha. Kanaaf egaa maloonni kun hunda yoo gootan daftanii akka Ingiliffa haasa'uu jalqabdan barreessuu dubbisuu akka jalqabdan shakkii tokko illee hin qabu. Viidiyoo itti aanuutiin barumsa keenya ni eegalla. Nu wajjin ta'uun akka nu hordoftan isinin affeeraa kanumaan nagaatti. Afaan Ingiliffaa iimoodhaan kallattiidhaan warri barachuu barbaadan lakkoofsa bilbilaa iskiriinii irratti argitanii nu dubbisa. Akkuma asirratti argitan 9 2 2 73 64 fi 74 akkasumas 09 80 61 04 95 iimoodhaan yoo nu dubbistan barumsa kallattiidhaan akka barattaniif isiniif mijeessina jechuudha.